Akkas jedhan, Iisummaan sanuu Rabbii jedhaniin. Jedhanii Rabbummaa kannaniif. Laqad kafara allaziina, dhugatti kafree jira. Laqad, wallaahi dhugumatti kafree jira. Kafara, kafree jira. Laqad kafara allaziina, wallaahi dhugumatti kafree jira. Allaziina, isaannan, qaaluu jedhan, inna Allaaha, Rabbiin, huwa almasiihu ibnu Maryam, Iisaa ilma Maryamii yaa. Rabbiin Iisaa ilma Maryamii warri jedhe san kafree yaa. Kafree jira. Qul jiin, faman yamliku, eenyu deebisaa jiin, minallaahi, qixaaxa Rabbii, shay'an, waa takka eenyu deebisaa, in araada, yoo fadhe Rabbiin, an yuhlika masiiha, in araada, yoo Rabbi fadhe, an yuhlika almasiiha ibna Maryam, Iisaa ilma Maryam yoo halaakuu fadhe Rabbiin, wa ummahu, ayyoo isaatiis, Maryam ayyoo isaatiis yoo halaakuu fadhe, waman fil ardi jamii'an, nama dachii tanarra jiru cufa yoo halaakuu fadhe, eenyutu qixaaxa san deebisaa irra ni jira? Duba namni silaa qixaaxni irra ga'u, namni silaa dhagarree balaanu isarra geessu tokko, kadhawamuullee danda'u tokko, akkamiin Rabbi taaya? Eega dhagarree Isaan ka halaakamu ta'e, Rabbi isa halaakuu danda'u ta'e, haadha isaatii wajjiillee ka halaakuu danda'u ta'e, Rabbiin Iisumaa fi warra dachii tanarra jiru Rabbiin guututti ka waliin halaakuu danda'u yoo ta'e, duba namni halaakamu kun harka nama birootiin halaakamu kun akkamiin Rabbi taaya? Ni ta'a? Eega akkamitti si eega? Ifiifuu haleelamuu danda'a. Ifiifuun agarre akkamitti kasii kan kasiimi karaa gabaabaan deebisaa kanneef Rabbiin. Eega isaan Rabbi jettan, Rabbi Iisumaan sun yoo haleelame, yoo qixaaxni karra dhufu ta'e, Iisaa irraa qixaaxa deebisuu dandeessanii yaa. Duba inni qixaaxa isarraa deebisuu hin dandeenye, ifiifirraa deebisuu hin dandeenye san. Iisaan san eega qixaaxa ofirraa deebisuu hin dandeenye, isin cinaa dhaabbattanii irraa deebisuu hin dandeenye, akkamitti Rabbi godhattanii yaa? Bar bakka birootti kijoo kaanaa yaakulaani xa'aama jaabar. Iisaa fi haatinuu qonqoo nyaatanii jee. Duba namni gisee qonqoo nyaate eessa dhaqa? Duba namni qonqoo nyaatee sagaraa dhaqu, qonqoo nyaatee haajamemi, haajamee nyaatemi, deebi'ee ammas haajaan biroo kajalaa jalaa baasuudhaami, akkasii ciniinfachuudhaami ichi deemanii. Duba namni san gaa makluuqa, makluuqaa miti? Akkasii san akkamiin Rabbi ta'a jechuudha. Duuba ammas habiroo ammas akkami inni Rabbi tahee haadha isaa uumee, Maryam haadha isaa uumee, eegasii deebi'ee keessaan dhalate ammas? Haaliqni waa xiqqoo kan uumu akkami haadha uumee, eega Rabbi ta'e haadhaas isaa uumee jechuudha. Akkasii eega haadha uumee deebi'ee akkamii keessaan dhalate ammas? Ni ta'a? Kamii dura, haadhaat dura moo ilmaat dura? Isii dhaleemi iswaa'u. Duba isaan Rabbi yoo jenne, eega isii uumee deebi'ee keessaan dhalate jechuudha ammas. Dubbiin tun waliin laayixu? Hin ta'u, har tokko hin jiru jechuudha. Har tokko hin jiru. Bari abbaleessoo, bar namni garii bar waan hin taane waliif fiduun gaarii miti. Kuruphoon gurraa fi harkasiitii fi kuruphoo harkasiitii fi gurraa walirra dhawee jee bar. Gurrasiitii fi harkaa walirra dhawee jennaan, hin fakkeenne, hin fakkeeffanne, fakkeeffadhu jennaan, isii ifooqu jirtuun dhawee jee. Waan garii waliif fiduun hin taatu laal. Laqad wallaahi dhugumatti kafara kafree jira allaziina isaannan qaaluu ja'an inna Allaaha rabbiin huwa almasiihu ibnu Maryam Iisaan ilma Maryamii warri jeesan kafreeya dhadhawatee amantii keessaa beeya dhadhawatee bahee amantii keessa namni akkana jee maaliif rabbummaa nama birootiif kanna makluuqaaf rabbummaa kanna jechuudha. Khaaliqaa fi makluuqni tokko miti kaa. Qul jiin haya faman eenyutu yamliku deebisa minallaahi qixaaxa rabbii irraa shee'an qixaaxa rabbii shee'an waa ka deebisu eenyu'a qixaaxa rabbii irraa shee'an ka waa deebisu eenyu in araada yoo fedhe rabbiin an yuhlika almasiiha In araada yoo fedhe Rabbiin an yuhlika almasiiha ibna Maryam Iisaa ilma Maryam yoo halaakuu fedhe halaaka san eenyu irraa deebisa? Cufa isaatii miti garii shay'ii tokko eenyu irraa deebisa? Wa ummahu aayyoo isaatiis yoo Rabbi halaakuu fedhe eenyu aayyoo isaa san irraa deebisa? Yoo Rabbi jara kana aaggate dhawuu fedhe Eenyutu qixaaxa Rabbii kana isaan kanarraa deebisaa? Waman fil ardi jami'an nama dachii tanarra jiru cufa yoo Rabbii halaakuu fedhe eenyu qixaaxa isaanirraa deebisaaya? Hin jiru jechuudha. Duba namni qixaaxa kiyyaa ofirraa deebisuu hin dandeenye. Akkamiin Rabbii isinii tahaya? Namni tokko ka dhawamuu danda'u, ka halaakamuu danda'u, akkamiin dachii fi samii halaafinnatii fudhatee eewaluu danda'a egaa rabbummaa fudhatee. Rabbi jechuun ka rakkoon takka irra hin geenye jechuudha. Siis tiisu akkasii moo akkasii miti? Duba ka dachii fi samiis gizee halaaku isaanillee halaaku. Firraa deebisuu hin dandeenye akkami rabbi isinii taaya. Walillaahi rabbumaaf mulku samaawaati wal ardii mootummaan samii fi dachii ta rabbiitiya. Uumama isaati mootummaanis kasaati gabrootan isaatis wanni samii dachii jidduu jiru isaa uummate akkasii akkasii miti isaa taligee isaan naanneessa isaa amrii isaanii harkaa qabu. Walillaahi rabbumaa fi mulku samaawaati wal ardii mootummaan samii fi dachii ka rabbiiti. Wamaa beeynahumaa wanni isaan lamaan jidduu jirus wanni samii fi dachii jidduu jirus mootummaan ka rabbiitiya. Wanni samii fi dachii jidduu jiru aduu ji'a urjii qilleensa ilma namaa jinnii malaayikaa akkasiimi biqilaa fi bishaan cufti ka eenyuti? Mootummaa rabbiitii kun cufa gabrootan isaatiiya ni uummate isaa taliga isaan naanneessa isaa bobbaasee jecha isaa olii gad oofaaya. Yakhluqu maa yashaa'u samii fi dachii kana jiddutti waan fadhe uumaaya. Garii abbaa malee uuma. Garii abbaa fi haadha malee uuma. Akka Aadam kana. Garii abbaa qofaarraa haadha malee uuma ta akka hawaa tan. Garii immoo haadha qofarraa abbaa malee uuma akka Iisaa kan. Garii immoo haadha abbaarraa uuma akka kiyyaa fi keetii kan. Yakhluqu maa yashaa. Waan fadhe uumuu danda'a yaa. Dandeettii isaa agarsiise malee ilma rabbiitii miti Iisaan. Isa abbaa malee uumuun dandeettii isaa agarsiise rabbi. Akkasiimi haadha malees abbaa qofarraa uumuun hin danda'a. Haadha qofarraa abbaa malees uumuun hin danda'a. Abbaa qofarraa haadha malees akka Aadam kana uumuun hin danda'a. Akka Haawaa kana uumuun hin danda'a. Haadha abbaa malees akka Aadam kana uumuun hin danda'a. Haadha abbaarraayis uumuun hin danda'a. Kuni dandeettuma rabbiiti malee waan birootii miti. Yakhluqu ni uuma maa yashaa waan fedhe. Walillaahi mulku samaawaati wal ardi. Maal jedhe? Bakka biroon maal jedhe? Lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi ardi yakhluqu maa yashaa'u. Yahabu liman yashaa yahabu liman yashaa'u inaasa. Nama fedhe dhalaa qofa kannaaf. Wayahabu liman yashaa dhukuur. Fadhees nama fadheefis dhiira qofa kanna dardara qofa dhale. Wa yuzawwijuhum dhukraana wa inaasa. Nama garii immoo dhiiraa dhala wal keessa kannaaf. Wayaj'alu man yashaa'u aqiimaa, nama fedhees masheena godha. Hin heddummaatu malee masheenni kun ka fedhees ilmoon kannuuf. Tokko dhalaa qofa kannaaf, tokko dhiira qofa kannaaf, tokko dhiiraa fi dhalaa yuzawwijuhum zukraanan wal keessa kannaaf, tokko immoo ittiin kannu. Dandeetii moo dandeetii miti? Dandeetii. Yakhluqu maa yashaa, waan fedhe uuma jechuudha. Samii fi dachee tana keessatti roobaan jireettiin isinuma jirti bar. Haadhaa fi abbaa fi jinni hin qabdu roobaan jireettiin. Hin agarree isin. Roobni roobnaan dhufte. Yoom uumamte? Akaawwiinsa yoom uumamte? Akkasi faceesi cinqusa yoom uumamte? Eenyu haadha samirraa uume? Abbaa kamirraa uume? Eh? Numa hin jiru isin roobaan jireettiin beektanii? Kanuma salfii galee akka si dhufu jarta. Aboo bineensi tun nu cinqite. Hanguma libuu eessaa dhufee dillisan. Eh? Roobni roobnaan dhufte siin akkasii akkasii miti. Akkamii miti. Yakhluqu maa yashaa, waan fedhe uumaa yaa. Ni danda'ama hin danda'u. Kun dandeettii isaa agarsiisa malee rabbummaa isaatti agarsiisa. Rabbummaan agarsiisa jechuudha. Wallaahu, rabbiin dhageessa dhugaa kun alaa kulli shay'in qadiir. Waama qofa irratti dandeettii qaba yaa. Haadharraa uumuu dandeettii qaba. Haadha malees uumuu dandeettii qaba. Haadha abbaarraas uumuu dandeettii qaba. Abbaa qofarraayis haadha malee. Haadha qofarraa abbaa malees. Haadha abbaarraayis haadha abbaa malees. Wallaahu alaa kulli shay'in qadiir. Wama cufa irratti dandeettii qaba jechuudha. Gartee amma dandeettii isaati garsiisa jechuudha. Isaa jechuun mallattoodha. Mallattoo. Mallattoo dandeettii rabbii irra nama qajeelchu. Akkasuma akkasii miti. Alaamaadha inni, alaamaa takka ta dandeettii rabbii irra nama qajeelchu. Rabbiin kun fayakuun hin uumu. Wallaahu alaa kulli shay'in qadiir jedhe jechuudha. Waqaalatil yahuudu, yahudaan ni jette. Wannasaaraa, nasaaraan ni jette. Nahnu, nuti, abnaa'ullaahi, ilmaan rabbiitiya. Wa ahibbaa'uhu, nuti jaalalloo isaatiya. Hayyee qul jiin, falima, duuba maaliif, yu'azzibukum, isin qixaaxa, bizunuubikum, dilii teessanii maa isin qixaaxaaya? Isin ilmaan rabbi eega taatan maa diliidhaan isin qixaaxa akka ummata kaan qixaaxutti? Rabbi ilmaan fi ni qixaaxa? Yoo ilmaan rabbii taatan maa isin qixaaxaaya? Lakki, bal antum, isin, lakki, isin basharun, ilmuma namaati, mimman khalaqa, ilma namaa, mimman khalaqa nagarre, ilma namaa, mimman khalaqa nagarre, ilma namaa, ilmuma namaa, mimman khalaqa, uume, ilmuma namaa nagarre, ilma namaa hin agarre uume san sanumarraa tokko isin, ilmuma namaa tokko ka uume rabbiin sanumarraa tokko isin. Laal, nasaaraan nuti ilmaan rabbiiti jette, yahudaa ilmaan rabbiiti jette. Eessarraa ka'anii ilmaan rabbii jaan? Eessarraa ka'an? Bikki irraa ka'anii jaan, Yahudaan Uzeyrii ilma rabbiitii jetti. Akkasimi Uzeyrii ilma rabbiitii jaan. Eega Uzeyri ilma rabbii ta'e nutilleen deeggarsa deeggaraa Uzeyrii waan taane jecha, jala deemtuu Uzeyrii waan taane jecha, nutillee ilma rabbiitii jaan. Eenyu jalatti? Uzeyruma jala mataa qabannee waan Uzeyrii deeggarru jecha nutillee ilmaan eenyuti? Ilmaan rabbiitii jaan. Nasaaraanilleen nutillee ilmaan rabbiitii jaan. Akkatti eenyu jalatti? Iisaan ilma rabbiiti. Eega Iisaa ilma rabbii ta'e nutilleen deeggartoota Iisaati. Nutilleen agarree Iisaa deeggarraa jala deemtuu Iisaati. Tanaafuu nutilleen isuma jala mataa qabannee nuufi Iisaa rabbii ijuma tokkoon laalaa. Namni ilma rabbii gabbaru ifiifuu ilma rabbiitii inni san. Ja'an jechuudha. Musellamatul Kazzaab jedhaniiti hogguu nabiin du'ee bar ani nabi ifiin jee bar ganda Banii Haniifaa kan Banii Haniifaa jedhaniiti. Museylamatul Kazzaab san annabi ifiin jee. Jala deemtuu gosti isaa akka jirtutti jala deemte. Inni nabii jedhaniin. Hogguu san maal jedhan isaanis? Nutilleen nama kaaniin addaa jedhan. Ilma namaa haafe kanarraa nuti addaa jedhan. Maal jennaanu gurbaan keenya nabiidha. Nutilleen isuma jala mataa qabannee nama kaanirraan addaa. Namni kun beektee akkana aangoo fi maaf kannataa bara. Abdallah ibn Zubair deeggartoonni isaa maal jedhan seete? Ilma in agarree, نحن خبابيون, nuti warra Khabbaabi jedhan. Khabbaabi jedhan. Nuti jala deemtu Abdallah ibn Zubayri. Eega jala deemtu Abdallah ibn Zubayr taane, nuti ummata kaanirraa addaa ifin jaan, adda ifin jaan jechuudha. Namni kun akkanumatti fuudhee ifumaaf sadarkaa kannata jechuudha. Maal jennaanu nuti khabbaabiyuun, نحن خبابيون ifin jaan kophatti. Nuti warra Khabbaabii, nuti jala deemtu Abdallah ibn Zubayrii, nama kaane hojii addaa nuti. Warri Museylamatul Kazzaabiin nabii je'ee Museylamatul Kazzaabii dura ofees maal jedhan? Nuti jala deemtu Museylamatul Kazzaabii, gurbaan keenya nabiidha, nama kaanirraa nuti liyyuudhaa, nuti addaa jedhan. Akkasuma jechuun wanni akkanaas amma si jala jira. Warri amma Uzeeri jala deemu, Uzeer ilma Rabbii jedhaniimi, nuti Uzeeruma jalatti ilmaan Rabbiiti jedhan. Warri Nasaaraa jala deemu Isaa ilma Rabbiin jedhu, isuma jalatti nutis ilmaan Rabbiiti yaa. وقالت اليهود يغفر ni araarama لمن يشاء, nama fedheef araarama, ويعذب من يشاء, Rabbiin nama fedhe qixaaxaaya, nama fedhe qixaaxa malee isin ilmaan Rabbiitii miti. Ka fedhe isin irraa qixaaxee, ka fedheef araaramaa, isin akkuma taraa ilma namaa kaanii wal qixaa. Filee kophaa godheeya. نحن شعب الله المختار, nuti hawaasa Rabbiin filatee, شعب المختار, warra filatame. Nabiyyummaanis meeqaan nu keessa dhufe, nabiyyummaan nu keessaan eegaltee meeqaan nu keessa bahee, ambiyaa Rabbiin nu malee irraan ergu. Addunyaa tana wanni nu malee jiru saroota keenya, harroota keenya, wadala keenya yaa. Addunyaan akkasit beekanii bara. Nuti immoo ilmaan Rabbiiti, ilmaan Rabbiiti, fi'adhaa jee nu uumee. Addunyaa tana gabroonfadhaa, fi'adhaa, cancalatti kaayati akkas nuun je'ee jaan. شعب الله الممتاز, hawaasa filatamaa fiinxee akkasii nuti addunyaa tana irratti. Ilaarraa akkasuma dalaguu jiranii bara, olaantummaa addunyaa akkasuma oofu jiranii bara. Akkasuma addunyaa tana funyaan qabanii gamas isaanumaa dhiibu jira ammallee. Itti maal beekte abboleessaati? Moobaayila ka tolfamee si dhufa, maarree ka tolfamee si dhufa. Mustahalika naafi'ati warra fayyadamu. Osoo wanni sitti hin behin kaan si fidan. Maal jedhan? Amma bitattee iPhone 13, amma gizee bitattee osoo kanaa hin quufin ka 14 si dhufa. Ka 13 obboleettii ta'e kanitee yookiin raaraash gootee ka 14 bitte. Kana mana keessa ol tuulta. Kanaas ka 17, ka 16, ka 18, kanuma jala deemta, mana keessa ol tuultee ol tuultee. Gaafa takka mana tolchisiisaa geessee haraaj goota. Maallaqa kee kas sirraa nyaatan isaan san. Quxuruma jijjiiranii sirraa bitu, quxuruma jijjiiran. Mustahalikeedhaati, mustahalikee ni beektaa? Waan dhiyeessan dirgim godhu fayyadamu maarree. Namni sirra jabaa jedhan dhiitee si ciisee si dhiita jedhan. Eenyuuf dalagu jirtan ni beektaa? Isaaniif dalagu jirtan. Kana moobaayilaan itti bitadha, katti aanu TV'n itti bitadha, katti aanu shiingeen itti bitadha, damoosa kiyya katti aanu maarreen itti bitadha. Dhiirti achuma teessee ilaal si gooti. Akkasuma bara. Addunyaan bara sarootuma isaaniiti bara. Nuufi achuma jiranii bara. Sirruma jiranii bara. Guta takka bara. Rabbi waan dhiisu malee. Boo nutis Rabbi barnoota Rabbi nu haa kennu boo. Aalamni mustahalikeen kun, mustahalikee jechuun fayyadamaa ni beektaa? Fayyadamaa kun fayyadamaan hin guddatu yeroo cufa. Hanga oomishtee gurgurtuu. Hanga barattee waa raabsituu guyyuu ceekuu teetirra nyaatan dhiirti. Mustahlikee jedhaniin. Ni bitta waa cufaa'u. Bituu malee dhiyeessuu hin beektu. Akkasii nuti warra bitu sanii mimsa? Ee haa dubayyi. Duba gabrootan isaaniitii nuti. Akkasii addunyaan gabroota keenyaas hin jaani marsaan. Saroota keenyaas hin jaan. Walillaahi rabbumaaf. Nuti ilmaan rabbiitis hin jaan. Walillaahi rabbumaa fi mulku samaawaati wal ardi, mootummaan samii dachii ka rabbiiti. Wamaa beeynahumaa, wanni isaan lamaan jidduu jirus mootummaan isaa ka rabbiiti. Samii dachii jidduu wanni jiru. Isa gabrootan isaati, isaa uumate, uumama isaatiya. Malee tokko hojji firummaan qabu yaa. Tokko wajjin soddummaan qabu rabbi. Tokko wajjin firummaan qabu. Ni qaba? Eh? Ganda kana keessa ilma qaba rabbi? Adeera qaba ganda kana keessa? Eessuma hoo? Haboo qaba? Cufti rabbiif ija bitaa ija mirgaa. Akkasimi? Cufti gabroottan isaati. Deebisaa bar jilma si deebisu jira bar. Ee nuti ilmaan rabbiiti hin jenne? Nam tokko hojii firummaa hin qabu. Cufti gabroottan kiyya anaa uummate, akkasuma niin uume malee firummaa wajjin qabu yaa. Laysa lillaahi laysa li ahadin baynahu wa bayna Allaahi nasaba jedhe. Nam tokko rabbiif isa jidduu firummaa ka qabu hin jiru jedhe. Hin jiru. Hawaasa kana keessa Rabbii barbaaddaa? Inna akramakum indallaahi atqaakum. Irra kabajamaan keessa Rabbitti biratti ka Rabbii sodaatu. Masfartii Rabbiin hawaasa keenya keessaa sadarkaatti si godhu maali? Qaalii isaa godhudha. Akkasuma akkasii miti. Malee namuu gabroottan isaati, uumama isaati. Nam tokko hariiroo khaassaa, hariiroo dhuunfaadhaa, hariiroo gandaa, hariiroo firummaa, tashanyiidhaa nam tokko asii fi Rabbii isa gidduu hin jiru jechuudha. Cufa gabroottan isaati. Kamii ayata kamii daliila? Kunoo irra deebi'een artu walillaahi rabbumaaf mulku samaawaati wal ardi, mootummaan samii dachii ta Rabbiiti. Wamaa beeynuhumaa, wanni isaan lamaan jidduu jirus, samii dachii jirus isaatu irra mootiidha yaa. Uumama isaati, gabroottan isaatiis. Eenyu kaada kana? Uumama isaati, gabroottan isaati. Ni uume dura waan inni uume hiriyaa isaa ni taati? Isaan fira ni taati? Hin taatu jechuudha. Uumama isaati. Wa ilayhi masiir, deebi'iin gamuma isaati ammas. Wa ilayhi gamuma rabbiiti. Masiir, deebiin gamuma rabbiiti. Wanni samii dachii jiru kun eenyu bira deebi'a booda? Isa bira deebi'a jechuudha. Hisaabaaf, galataaf, qormaataaf achi deebi'a jechuudha. Tuba haasi kophaa achi baasanii nuti wanni qabna jechuun maal jechuudha? Ni jirti immoo balleessa maan balleessin rabbi waan sana balleessa hin jiru jechuudha. Hin jirtu. Wa ilayhi masiir, deebiin gamuma isaatiya. Gamuma rabbii deebi'a. Wanni kun cufti hisaabaa fi galataaf gamuma rabbii deebi'a. Yaa ahlal kitaab. Yaa ahlal kitaab jedhani beekte, yaa warra kitaaba kannan. Warra kitaaba dalage hin jehuun abadan. Yaa ahlal kitaab, yaa warra kitaaba kannan. Yahudaa fi Nasaaraa baanaa beeki. Qad jaa'akum, dhugatti isinit dhufee jira. Rasuulunaa, ergamaan keenya isinit dhufee jira Muhammad. Yubayyinu lakum, isiniif ifa galchuudhaaf. Isiniif ifa galchuudhaaf isinit dhufee. Amrii diin isiniif ifa galchuudhaaf, amrii diin. Amrii diin isiniif ifa galchuuf isinit dhufee. Yoom? Alaa fatratin min ar-rusul. Hin agarree zamana nabiyyummaan ergaan keessa citte keessatti isin dhufeera. Alaa fatratin, zamana keessa citte, min ar-rusuli, ergaan keessa citte, zamana san keessatti isin dhufeera. Zamana ergaan keessa citte. Iisaa fi Nabi Muhammad jidduu amata 570 jira. Amata 570 kana ergaan samii cittee jirti. Wahyiin samiidhaa hin bu'u. Iisaa booda nabiin tokko hin ergamne. Ergaan citte moo hin cinne? Zamana ergaan citte kana keessatti. Nabiyyii isinii ergine yaa ka waa cufa ifa isinii baasu. Duba carra ma carraa miti? Eh? Carraa bareedaadha. Carraa bareedaadha. Maaliif? Zamana mallattoon amantiin faantii amantiidhaa lafarraa baddi. Faantii amantiidhaa lafarraa baddi. Wanni shurufkaa amantii ja'an dhabamte. Wanni diini ja'anii funyaan itti dhaaban dachii tanarraa dhabamte. Iisaa fi Nabii keenya Muhammad gidduutti amata 570. Yeroo ilmi namaa ergaa samiidhatti haajamu. Yeroo ilmi namaa diinitti haajamu. Jallinni heddummaatee. Warri samiidhaa warri dachee jidduu seenuun dirqama. Jallinni a'oo gabbaruu, hujuba gabbaruu, nama akka keetii gabbaruu, garteemma hujubaaf qaluu, baktii nyaachuu kana heddummaate aalama kana guutuu. Maaliif jennaanu nabiyyummaan gargar cittee gaa. Amata 570 wanni amantii jedhan hin jirtu. Amantii xiqqoo takka diina Nabi Ibraahim, diina Ismaa'il, hambaa ka jiru Araba keessa ganda Makkaa kana ka jiru sanuu bubuutuu xiqqoo takka hangasuu Amri ibn Luhayyi dhabamsiise dhufe a'oo bitee Araba galchee Shaam dhaqee a'oo bitee Araba galcheeti Araba silaa diina Ismaa'il hanga xiqqaa harkaa qabu sanuu harkaa haqee fixe a'oo deebisee hawaasa kana. Wanni diin ja'an fooleen diin hin jirtu. Yeroo tana hawaasni kun aalamni yeroo san jiru aalamni addunyaa yeroo sanii diinitti ni hajamti moo hin hajamtu? Yeroo tana diin isiniif hinnee'a. Yeroo ergaan citte kana diin isiniif hinnee'a. Badiidha. Eh? Badiidha obboleessa olaalmee. Yaa ahlal kitaab yaa warra kitaaba kannan. Qad jaa'akum dhugotti isinit dhufee jira. Rasuulunaa ergamaan keenya Muhammad isinit dhufee jira. Yubayyinu lakum isiniif ifa galchuudhaaf. Amrii diin amrii tadu ta dhabamte. Amrii diin ta hasxaan siidhaa dhabamte. Amrii diin ta mallattoon siidhaa mallayyoon siidhaa lafarraa dhabamte tana isiniif ifa galchuudhaaf. Hawaasa keessatti haarawaan deebisuudhaaf diin gad dhaabuudhaaf isin dhufee Muhammad. Alaa fatratin zamana keessa citte. Zamana keessa citte. Minar rusuli ergaan keessa citte. Zamana sana isin dhufee. Heya. Wanni zamana kana isin fideef an taquulu akka hin jenneef isin. Akka hin jenneef jaarsaarra irra kaa'e jaawwan himatu haa dhabu. An taquuluu akka hin jenneefi booda, maa jaa'anaa nuti waa nutti hin dhufne, min bashiirin gammachiisaan tokko ka khayrii nama gammachiisu nutti hin dhufne, walaa naziirun dinniinaalleen ka qixaaxa irraa nu dinnu nutti hin dhufne, akka hin jenneefi kunoo isinif finne. Jaarsaarree rakaayii waan himatu haa dhabu. Ee akka boodan agarre yaa Rabbi amata 570 akkanuma lafa jirra nabiyyiin nutti hin dhufne ka waa nu dinniinu ka nu gammachiisu akkanaan hin jenneefiin kunoo isinii ergee isinii ergee isaaniifis ergee Muhammad warra ahlul kitaabii ergame hertu isaaniifis aalamaaf ergame jechuudha aalamaaf ergame isaan isin laachisa gartee immoo Wanni nin isinii gar ergeef an taquuluu akka hin jenneef booda akkana hin himanne ee himachuu way olti booda akka hin jenneef maa jaa'ana waa nutti hin dhufne min bashiiriin gammachiisaan tokko ka jannataan nu gammachiisu waan akkanaa yoo jedhetan jannata harkattan jee walaa naziiriin dinniinaan tokko ka hamtuurraa nu dinniinu badiirraa nu dinniinu nutti hin dhufne akka hin jenneefiin kuno isinif fidee faqad jaa'akum kuno isinif dhufee jiraaya bashiirun gammachiisaan kuno isinif dhufee wanaziirun kuno dinniinaan isinif dhufee jiraa kunoo Muhammadii ganda keessan jiraa isinitti gabaa. Itti beektan ni'maa itti wallaaltan niqmaa kunoo. Gartee amma fide moo hin finne? Inna Allaaha jee Rabbiin nabiin akka jee inna Allaaha maqata ahlal ardi Rabbiin jee warra dachii tan irraa ni jibbe jee. Badiin wal geessee hammeenyi mana cufa seenee. Inna Allaha maqqata ahlal ardi jee, warra dachii tanarraa Rabbiin ni jibbe jee, illaa baqaayaa min ahlal kitaab, hambaa warra ahlul kitaab malee. Maal jennaanu, 50 yoo biyyatti naqan 50 sirriidha harkaa ni qaban jechuudha. Maaliif xiqqoo zigaal isaan ni bira jira. Maal jennaanu, kitaaba samii qabanii cufallee hashawwaatti naquu baatan, cufallee pawwazuu baatan, gariin wanni dhugaan uma jirti hin jiru. Hanga dhugaa saniin immoo hogguu takka takka fakkeessuuf haa ayyaana faa ዛሬ አመት በዓል ነው እንጃኒ ee bara fakkeessuudhaaf arra maarree maarree ja'aniituma wooma diinaa san biliqbiliqni godhanii guyyaa qonqoo isaanii, guyyaa faayidaan isaanii jirtu bar diinuma isaanii jallaa sanuu as baasanii barneerre, as baasanii zaaree arra maarreedha, ayyaana maarreeti ja'aniituma waan goggodhanii jara kaan irra wayya wayyaa waaqeffata irra wayya wayyaa miti. Tanaaf Rabbiin warra dachii tanarraa cufanii jibbe. Eenyu malee? Hambaa warra ahlul kitaab malee, hambaa. Tanaafuu samiin xaalqaa seenuun dirqama moo dirqama miti? Samiin warra dachii jidduu walakkaa seenuun dirqama moo dirqama miti? Akkasi Rabbi seenee erge. Ergaa erge kana eenyuuf qooda, eenyu qooda irraa qaba? Isaanis warri quraana isaanii pawwaze sanis ergaa kana haarawaanii carraa rakkatan jechuudha. Kuno haarawaan carraa isinii kanneya. Faqad jaa'akum, kuno isinit dhufee jira, bashiirun, gammachiisaan, wa nadhiirun, dininaa isinit dhufeeya. Namni akka Rabbii himannaa namarraa qeebalu hin jiru jedhe. Nabiin akka jedhe. Akka Rabbii himannaa namarraa qeebalu hin jiru jedhe. Gizee waatti himatte hii hii jedhe, namni kun sirraan fudhu. Akka Rabbii hii jedhee sirraa fudhatu hin jiru jedhe. Laakiin nama kana akka hin himanne godhe jedhe nama kana. Akka ati boru Rabbiin himanne si godhe jechuudha. Maaliif? If beeka, himannaa dhaqee bala. Akka isaa rahmata qabu hin jiru. Gizee waatti himatte hedduu sirraa dhageeffata jedhe Rabbi. Rakkoo ta'e gizee itti haasoftu. Yaa Rabbi, kanaafin akkana ta'e jettee rakkoo gizee itti himattu akka isaa garaa laafu hin jiru jedhe. Ka rakkoo nama namarraa dhageeffatu hin jiru jedhe akka Rabbi. Ka rakkoo nama namarraa dhageeffatu. Garuu akka namni rakkoon himanne nama godhe. Maal godhe? Kitaaba buusee Muhammad si ergee, boru akkanaan ta'e jettee akka hin himanne nama godhe jedhe. Maaliif akkas godhe beektaa? If beeka duuba, garaa laafaa, if beeka. Garaa laafaa. Faqad jaa'akum, kunoo isinit dhufee, bashiirun wa nadhiirun isinit dhufee. Maal himattaa olii? Maal himatanii qabanii? Hin qaban jechuudha. Wallaahu, Rabbiin, alaa kulli shay'in, wama cufarrattuu, qadiir, dandeehaadha. Haya. وإذ قال موسى لقومه، دبدو يا محمد ويت موسى أمة ساتين جي، يا قوم، يا أمة خيّة، اذكروا يا ددامي، نعمة الله، قنني ربي، عليكم، إسرتك أنني يا ددا. إيه قنني ربي، وان ربي در إسني قد يا ددا، وان ربي إسني قد يا ددا. إيه فون haniida samii isinii buusee, deema samii isinii buusee, foon shimbirroo salwaa jettu san isinii nyaachisee godhi Rabbiin godheef. Haa bahara Fir'oona gizee dhufan, xilaata isaanii hudduu duubaan gizee dhufe, dhayu ulee sana, baharri bakka 12tti bahee, lammiin Fir'oona lammiin Muusaadha bahara kana achi baate, adawwii isaanii achi balleesse. Qananii miti kun? Hogguu dheebotanii isaan raaree san keessa waan dhugan dhaban, gammoojjii barahaa Siinaa san keessa waan dhugan dhaban, ulee saniin dhayi dhakaa, Muusaa dhakaa dha'ee maddii 12 bee. Qananii kun? Huccuu gizee irraa dhumte, ganama huccuu likkii isaanii itti wanni irraa fudhatan, mukarraa ta hodhamte san, namuu likkii isaatti jechuudha. Ganama hogguu hirribaa ka'anii mukarraa deema guurratan, baalduma jala bulchan, galgala ifiif itti dhimmisee guutama, ganama jalamaa fudhachuudha, muka jalaa fudhachuudha. Godhi nama godhe kun yaadadhaa waan isin Rabbii isinii godheyaa. Izkuruu, yaadadhaa, ni'matallaahi, godhiira qananii Rabbiin aleekum isinii godhe yaadadhaa. Iz ja'ala fiikum, wayita isin keessa godhe, ambiyaa, ambiyoota isin keessaa godhe. Ambiyummaan akka jirutti ilmaan bani Israa'el irraa ambiyaa wanni jedhan. Kaanat bani Israa'iilu tasuusu fiihimul ambiyaa jedhe nabiin. Ilmaan bani Israa'el ambiyaan isaan keessa wal duukaa, kullamaa halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. Nabiin tokko guute tokko bakka bu'a jedhe, tokko gidee tokko bakka bu'a jedhe nabiin. Wal duukaa nabii meeqa erge Rabbi? Isaa namarraa erge nabii ambiyaa guutuu jechuudha. Iisaa fi Muusaa jidduu qofattuu nabii 1000 erge Rabbiin. Iisumaa fi Muusaa jidduu jidduu nabii 1000 erge. Muusaa dhiisii waa. Laalmi haya. Iz ja'ala, wayta Rabbi godhe, fiikum, isin keessa, ambiyaa isin keessaa godhe. Nabiyyi wanni ja'an isaan keessaa ergama. Kabajama kabajama kun. Waja'alakum, isin godhe, muluukan, mootota isin godhe. Mootota isin godhe. Mootota. Laal. Dachii fi isaanumaa mootii ta'a jedha. Mootiin isaanuma keessaa filamuu ture jedha. Mootiin shanyuma isaanii keessaa filamuu ture jedha. Ambiyaan shanyii kee keessaa, mootiin shanyii kee keessaa geete alagaa miti. Mootiin alagaa miti, sin miidhu. Akkasii mi? Kun carraa guddaa moo carraa guddaa miti? Waja'alakum muluukan, mootota isin godhe. Wa aataakum, isinii kanne, maa lam yu'ti, waan hin kannin Rabbiin.